Waa 10 tan sababa du'aayin teenya akka hin qeebalamne nurraa goote. Yoo baruu feete viidiyoo tana hanga dhumaa na wajjin daawwadhu. Bismillah, assalaamu alaikum. Obboleen kee qaalii, bakkuma jirtanitti Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa nagee isinitti haa ta'u jecha, waa 10 tan du'aayin teenya akka hin qeebalamne gooterra. Gaaf tokko Ibraahim ibnu Adham, aalimtichi kabajamaa warra salafarraa tahe, gaaf tokko isaa magaalaa Basraa keessa olii gad deemaa jiru gaafataniin duba, "Yaa Abi Isxaaq, yaa Abbaa Isxaaq," ja'aniin. يقول الله تبارك وتعالى، رب قدتي قلته قرآن خيستي كان نجا، "ادعوني أستجب لكم." نخردنا إسنيفين ديبسا، نخردنا وان فيتن إسنيفين كنا جئ إسمان أججي. ما لنا ندعو الله فلا يستجاب لنا؟ مال يا إمام ديرو، ربي كين ينو دعين تين ينراك إيبالا ما هنجرتو، سبب ماليتف دعين تين ينك maal balleessine ja'anii Ibraahim ibnu Adham gaafatan duba. Aalimtichi kabajamaan Ibraahim ibnu Adham akkana jechuudhaan isaanii deebise. Wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'aayii teessan isinirraa hin qeeballeef, li'anna quluubakum maatat bi'asharati ashyaa, waan qalbiin teessan waa 10n duuteef jecha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'aayii teessan isinirraa qeebalaa hin jiru. Waa 10n nuti qabnu ta qalbii teenya ajjeese, akka du'aayin teenya gartee hogga rakkannee gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa Rabbitti iyyanne du'aayii teenya nurraan qeeballe maali dhiiroo? Mee na wajjin turaa, na wajjin dhageeffadhaa. Kan duraati, waa 10n qalbiin teessan itti duute, akka du'aayin teessan hin qeebalamne goote keessaa tan duraa, عرفتم الله فلم تؤدوا حقه. Haqaan gabbaramaan keenya Rabbiidha, Allaha ni jettan, immoo waan Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isinirraa barbaadu, haqa gabbartiidhaa kan isaa malu, Rabbiidhaaf hin kennine. Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'aalaa hanquma waajiba isinirratti godheewu hanqa sanuu tolchitanii haqa Rabbii hin eeyne. Kan duraa kanaafi, Rabbii keeysan beeytan, immoo haqa isaa tiisaa hin jirtan. Kan lammaffaadhaa, وعزمتم حب النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii ni jaalanna jettanii jaalala ergamaa Rabbii himattan, barnuti ni jaalanna jettanii odeessitan, immoo فلم تتبعوا سنته، sunnaa isaa xurree karaa inni godhee addunyaa tanarraa gale karaa isaa hin hordofne. Yaa obboleeyyan kiyya, mee of haa gaafannu nuti hundinuu, arraan tana sunnaan ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam qalbii tiyyaa fi tee keessa hanqamta akka sadarkaa qabdi? Wanni kun sunnaa dhoggasiin ja'an dalaguudha jaalattamu dhiisuudha dura qalbii keessa si dhufa? Kan lammaffaadha, wanni qalbiin teessan itti duuteef, وعزمتم حب النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii ni jaalanna jettaniiti himattan, akkanuma afaaniin jaalala afaanii gootan، ولم تتبعوا سنته، sunnaa isaa jala hin deemne, sunnaa isaa ni lakkiftan, ni laalfistan. Tanaafii jeen kan lammaffaa. Kan sadaffaadha, wanni qalbiin teessan itti duute, akka du'aan teessan hin qeebalamne goote, وقرأتم القرآن ولم تعملوا به. Qur'aana kana numa dubbistanii, immoo itti hojjechuudhaaf takkaa yaalii hin goone. Mee yaa obboleeyyan kiyya, gartee waa 10n amma dubbachaa deemnu kana keessatti, qabxii hunda keessatti mee of walaalaa haa deemnu. Qur'aana hanqa yoo ma'anaa hunda isaallee hin beekne, hanqa ma'anaa beenu san dhiiroo itti hojjechuudhaaf tattaaffii ni goona? Nuti hundinuu lubbuu teenya haa gaafannu. Wanni sadaffaa, وقرأتم القرآن ولم تعملوا به، qur'aana ni dubbistan, immoo ittiin daleeydan. Kan afuraffaadha, وقلتم إن الجنة حق، ni jettan bar jannanni dhugaan jira, nama toltu hojjeteef jettanii amantan, walaakin waan jannata san isin naqaa hin daleyne. Gartee haqaan waan jannata san haqa godhattu hin daleyne isin. Yaa obboleeyyan kiyya, keessatti of haa laallu dhiiroo. Salaata subii hogganii fi azaane dhiiroo, hogganii fi bakka gartee haraam nuu mijjatee kophaa baane dhiiroo, eegaa kana hundaahu takka takkaan lakkaahu keessatti of haa laallu dhiiroo. Waan jannata nu naqaa lubbuu teenya fadhii isiitii fi fadhii waa hundaa dura dursinee Lubbuu teenya faalleessinee, shayxaana faalleessinee, wanni kun bar jannata na naqa jennee ni lakkifnaa dhiiroo? Yoo ka lakkifnu taate, alhamdulillah. Kan shanaffaadhaa, waqultum, ni jettan, inna annaara haqqun, ibiddi jahannam dhugaan ni jira, ibiddi jahannam haqa jettanii amantan. Walam tahrabuu minhu, ibidda tanarraa hin dheeysine guyya takka illee. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, fattaquu nnaara walaw bishiqqi tamra, aboo ibidda jahannam ka isin eeggatu san sodaadha, odoonii fi cinaa timiraallee taatu kannattanii sadaqattanii saniinis taatu jalaa bahuuf yaalii godha. Hanqam takka yaalii godhu jirta azaaba jahannam ka Rabbiin warra qaalii isaa dide san qopheeyseef san ni jira jettee amante, immoo hanqam takka gartee isarraa dheeysu jirta, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleetti tiyya? Kan jahaffaadha, وقلتم نجتا إن الشيطان عدو لكم، شيطاني عدوي تيني جتني أمنتن، ولكن قروا بايعتموه واتبعتموه، إسا وجين قرتي جلديمتن، كرا إسا جالتن، كرا شيطانا جالتني جلديمتن، إمو شيطاني عدوي تيني جتني أمنتن. رب القرآن خيست نهمي إن الشيطان عدو لكم، أبو شيطان نخون عدوي تيسن فرا إيغانو جيدوبا. kan torbaffaadha, وقلتم إن الموت حق، dhugaan duuti ni jirti, namni ilmi namaa hundinuu du'a jettanii amantan, walaakin garuu du'a saniif hin qophooyne. Sinqii du'a saniif, imala dheeraa sinqii du'a booda jirtu saniif waa hin sinqeeffanne. Akka isii malutti du'a itti amantan, garuu immoo hedduu hin qophooytaniif saniif jeen duba. Kan saddeettaffaadha, وانشغلتم بعيوب الناس ونسيتم عيوبكم، qaanyii namaatiin gartee busy of gootan, qaanyii namaatiin shaakalamtan, ebaluun sun akkana dogongore, ebaluun sun akkas jedhe jettanii of shaakaltan, immoo qaanyii teessan, hir'ina lubbuu teessanii ni irraanfattan, ni gattan nuun jaaduba. Kan sagalaffaadha, وأكلتم نعمة الله, ni nyaattan godhii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isinii godhe nyaattaniituma, garuu immoo Rabbii akka itti galatoonfachuu qabdanitti hin galatoonfanne, Rabbii keessan hin galatoonfattan. Kan kudhanaffaadhaa, kan gartee qalbiin teessan itti duutee du'aayin akka hin qeebalamne goote, ودفنتم أمواتكم, gartee nama isinirraa du'e ni awwaaltan, qabrii geessanii awwaaltanii, ولم تعتبروا منه, isaanirraa hin gorfamne, nutillee akka isaanitti ni duuna jettanii hin gorfamne. Waa kudhanan kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'aa'ii teessan isinirraa qeebaluu dhabe nuun jaa. Qissaa tanarraa gaafii Imaam Ibraahim ibnu Adham gaafatamee deebise tana keessa, mee qabxii kudhanan tana hunda keessatti lubbuu teenya haa laallu. Dhugumaan gartee rakkina nu bira jiru, ka gartee nuti hundinuu qabnu, ka gartee nuti hundinuu akka du'aan teenya hin qeebalamne nurraa godhe irraahi, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu hundarraa du'aa haa qeebalu. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.